Namni gaafa qarshiitiin sitti bitamee sitti dhufu akkatti sitti dhaadata gaafa karaa itti cufamu. Hojjettii osoo arabittiin qabdeen hin dura maal akka isheen jechaa turte sagalee xiqqoorraa si dhaggeeffachiisa baay'eedha. Anarraallee immoo keessa jira immoo keessaa hin baane. Garuu ani isin tuffadhee warra gara ishee taatanii fakkeenyaaf keessaa dhuftanii waa baay'ee jettan isin tuffadhee jira. Mucaarraa hojjechuu iyyuu dhiisee jira viidiyoo sababiin isaa viidiyoon fakkii hojjechaa jira garuu diddeenya tuttuqxa waan ta'eef ammallee sagalee ishee isiniif jiramee sagalee ishee dhaggeeffannee walitti deebinaa jechuudha akkam akka isheen taatu. Nati birrii kon fudhatte irratti fakkaatu. Si sodaadhee sitti fakkaate ani imoo keessaa naa baata jeen malee sa imoo xalafatte shukushuktu keessaa naa baata jedheen si gabbare malee ugaa rabbi wanta waan si gabbaru hin qabu ishii kabeelitti haadha raawwamu kotti hoo garaa qabaatte maali si dhiisa sitti fakkaate moo ati moo na gabbartu sitti fakkaate ati birritti fuuyi malee si gabbaru sitti fakkaate isan guyyaa isa siin jedhe sanii an imoo keessa baata yeen si gabbaree malee to ittuma fufa ishii ittuma fufa waan gadi fiddu waan tokkollee hin qabdu yoo hirmaa qabatte kootu kabeelitti haadha raawu kootu yoo hirmaa qabatte inni sodaati sitti fakkaate moo inni dibba gabbaga moo barbaadde wayi isayyoo monatti bakka bakka moo barbaadde laa namti si gadi jiru hin jiru ishii kanaafiyyuu namni na sodaatatte hin bakka bakkami dhaggeeffadhu hin bakka bakkami yoo barbaadde karaa barbaaddeen gottu inni jalqabe sun itti fufa malee tokko duubatti hin deebu qarshii sana immoo yoo hirma qabaatte fuu irraa arabitti irraa fuu'ee hin agarra ishii hin agarra haala itti hin agarra yoo mansi mataa kee lamatti ruubaadhe ani immoo nama miti atillee siin ajjeesisatte fakkaata miti ree utuuti nan ajjeesisiin dursa yoo si galaafachuu baadhe hin agarta ishii hin agarta isan siin jedhe sana immoo ugaa sitti hin fakkaatiin uguma sitti hin fakkaatiin an imoo keessa naa baate eeni maali si gabbare malee uguma sitti hin fakkaatiin hijibditti haa hijibduu haarara eessatti sii baa hin bedeera hijibditti haarara iddoo mattela iddoo mattuu qabdu mataa kee lamattira na ajjeesta isoo na ajjeesta hiirummaa qabde soo na ajjeesi ishee yoo hiirummaa qabaatte immoo koottu an imoo koo keessa naa baata jeen si gabbaraa oole malee wanta koo waan shakkii qabu hin qabu bara mataa kee lamatti hiruu nan danda'a ishii qabsoon koo immoo itti fufa dhaggeeffadhu qarshii nyaadhe inni tinaa jettes baga nyaadhe ishii isa siin jedhe qofaa miti baay'eetti nyaadhee dhufe ishiitti bashannaneetti kooree ati immoo gola arabaa keessa kosamta koskositti koskose isa yommuu natti fakkaata bara koskositti haararaawu baga itti kore ishii qabeenya keetti itti bokooraa turre bara qabeenya keetti itti boonaa turre maal beettati jaanjooftu mana arabaa keessa gugguufuu malee maal beetta dhudhuufitti maal beetta yoo garaa qabaatte immoo garaa yoo qabaatte as bayyee ishii mataa haala kee lamattira dhaggeeffawati inna sodaatte sitti fakkaate isanis imoo keessa naa baye jedhee sitti hihime sanii inna sodaatte seete miti wanti tokko hin jiru sodaa wanti tokko hin jiru kanaafiyyuu ani si galaafachuun qaba ishee amma si galaafadhutti immoo tokko iyyuu jireenya hin jiru ati immoo garaa qabdee arabittiirraa qarshichuma fuuyi malee yoo kun immoo oole ani immoo nama miti ishee yoo kun oole immoo nama miti isa dursa si'iiseera birrii isa arabittiirraa fudhatte isa waayee fahanarraa cibsiiste sanas si'iiseera meeti immoo kan magoyi akkaataatti immoo lubbuun kee ba'ummoo hin agarta ishee. Dhaggeeffattanii jirtanii sagalee ishee ka guyyaa gaafa arabittiin ka guyyaa viidiyoo irraa hojjedhee ture viidiyoo ishee waraabee rabbii jedhi fuula kiyya waraabiin rabbiin si qabe maal jetteennaan fuula ishee waraabuu ishee gadi waraabee jechuudha bakka isheen teessutti namni tokko waaqaan si qabe rabbiin si qabe yoo jedhe addunyaa kanarra waaqaaf rabbi wanti caaleen jiru waan ta'eef namni sunu isaan si qabe waan ta'eef kanaaf dhiisuun dirqama keeti jechuudha garuu osoo namitti hin dura akkasnaan jechaa turte jechuudha ani wanta jedhu wayii tokko ani gammachuu qaba galata rabbi jechuun isheellee amma kushinaa arabaa keessa gugguuftee kabeelitti haadharaa itti maalitti jette okay kana hundi ka biyya arabaafne kushinaa arabaa keessa gugguufuuf malee kooruu bashannanuuf miti haa ta'uuti isheen kan isheen akkana ta'uu jirtu haala isheen ufteefiitu jalaa fashalaa kanaaf malee rakkoo biraaf miti jechuudha. Viidiyoon ishee kun kan isheen gaafa namitti jalaa baduuf kaatee osoo hin qabamin dura sagaleen ishee kun ani garuu irratti hojjedhu jedheetuma dhiisee har'a garuu maaf hin dhaggeeffachiisu sababiin isaa mucaa obboleessi ishee akkas hin jira namoota baay'ee jira firri ka garaa abbaa ishee jechuudha aniif isheen firoomni keenya karaa haadha isheeti.
karaa abbaa ishee namoota baay'ee jira miidiyaalee ni hordofanii isaantu mucaa achi fuute akkas goote sana goote sagalee mucaa keessan erga dhaggeeffattanii booda naaf deebisaa malee zim jettaniituma mucaan akkas taate anumaaf sagalee ishee miidiyaa irratti baase ani maaliif baase jechuun tarii isiniif fira taate anaaf alagaa taateef miti immoo maaliif immoo yaa mucaa akkasii mucittii sun biyya arabaa si fidde qarshii ishee baastee si fidde lubbuu ishee baasu maaliif haqxattanii maan gorsina an fakkee mucayyoon tokko koomentii jalatti yeroo baay'ee naa barreessite eenyummaa keellee hin beeku garuu ati si beeka naan jette dhugaadha biyyaatti akkasitti ergamtee garuu ani beeka maatiin kiyya kabbee mucayyoon tokko akkasitti ajjeesuu deemte jette natti himte harmeen koo jette feesbuukii kee beekaa naan jette maa keessa natti hin himine jechuun ani koo ergi waan darbee dhuftanii dhugaadha kabbe ani koo agee ture bar abbaan manaa kee akkasitti bitee ture bar akkas ture bar abbaan manaa kee fuudhee ture bar akka itti galtee mana keessaan baafne bakka maa dura natti hin himina amma ergi rabbiin iyyuu naaf baase natti hin himina galatooma jechuudha nama kanaa booda dubbii namatti akka ufee akkas isa hinaan jiru hin dhaga'u. Inni itti aanu waa'ee qarshiiti. Akkuma ishee amma dhaadattu qarshiitii lalatti dhaadatanii biyyaallee maal jedhan beektanii harmeen ishee faayin gadda harmeen ishee nama guddaadhaan haadha isheen hin kabaja akka isheen haadha koo kana salphistu ani garuu haadha ishee hin salphisu. Maaliifi nama aante fira aantee kiyya waan ta'eef adaadaa kiyya waan ta'eef hin salphisu. Adaadaatti nu oolti. Ani garuu haadha isheen salphisu miidiyaa irratti. Isheen garuu dhimmaa koo yeroo baay'ee salphisti ni dhageessanii maal haadha kee mooja haadha kee maalitti sanitti jetti. Akkuma isin dhageessanii garuu ani immoo salphoo waliin haadha isheen salphisu. Maaliifi ani amma suuraa isheellee ni qaba suuraa haadha isheellee ni qaba miidiyaa irratti ol baasee maxxansuu danda'a. Garuu waanummaa hamma adurree hin geenye kana of jalatti cafaqee araba cafaqsiisuu dadhabee harmee isheellee hin ga'u. Warra isheellee hin ga'u akka isheen immaa koo salphiste ani garuu immaa isheen salphisu maaliifi amma otoo anillee deebii haadha kee jiru deebisu kana baay'een keessa natti aaruu dandeessani sababiin isaa nama haati isaa addunyaa kanarra hin jirre jira nama haadha isaa yaadatu jira nama haadha isaa baay'ee jaalatu jira kanaafu gaafa ati haadha namaa tuqxu miidiyaa kanarra nama onneen isaa hin dandeenye jira dhugaa rabbis hin jira nama onneen isaa waa'ee haa hin dandeenye jira. Amma namni karaa barbaade yoo na dhufeellee dhugaa rabbis ni jira nama sana waan ittiin fakkaatu dha'ee arrabsee ofirraa deebisu garuu namni karaa haadha natti dhufe maal jedhee akka hin deebisu deebiin na jalaa bada yeroo baay'ee jechuudha. Kanaafuu waa'ee qarshiitti xiyyeeffatte kaate mucayyoon gaafa dura otoo namittiin qabdeen hin jechuudha. Ammallee jirti mucaan fakkeenyaaf namoonni tokko mucaa akkas goote sana goote mucaa ajjeesiste biyya arabaa kana keessaa beektan namni nama ajjeesee gara biyyaa galuu hin danda'u namni sun illee du'uumadha. Kanaafuu mucaa keessa hin baxajjeesee hin qabu fayyaa qabdi hin nyaatti hin dhugdi garuu yoo umasi arrabsuuf kaanirra yoo jettan as bahatuma na arrabsaa malee inni lammaffaa immoo namootuma waan kana keessa harka qabu jira nama naannoo afurii akkamii jira biyyuma arabaa kana keessa jirtan hin beektu viidiyoo kiyyallee dhaggeeffattu feesbuukii kiyyallee beektu nama naannoo kiyya nama mucittiin kun wajjin haasofte imoo keessa jiraachuudha amma sagalee isheen qabdi ani ko amma baay'inaan isheen sagalee xaaxessuu jirti abbaa feetiif qabdi sagalee ani immoo keessuma jira imoo sana keessa maal isin jechuu barbaade ani galata rabbi gammachuu guddaa qaba immaan koo gaafa waan kana geesse boosee mucaan koo boohee namoota baay'ee boohee gaafa waan kana gara biyya arabaa keessa waggaa amma kana jiraattee hojjetattee osoo ittiin jiraatiin si ajjeestee oolte jedhanii reefu boohan ani garuu galata rabbi jechuun haga danda'ullee qabaadhellee dhabe yoo qabaadhellee nama gargaare yoo dhabellee akkuma dhabinsa kootti jiraadhe yoo namni hin qabu ta'ellee nama sana akka hojjetatee keessaa bahee qarshii kiyya naaf deebisu akkasitti faa yaada malee lubbuun namaa haa bahu lubbuun namaa akkas haa ta'u suni kanaan haa ta'u ani ko dhugaa rabbi isinitti osoo waan guddaa barbaade waan guddaa osoo barbaade mana kana keessatti mana jaarsaaf jaartii jira dhugaa rabbi isin jira inda'u nama haqqii nama osoo ta'e nama ani qarshii jaarsi kun iddoo fe'etti birrii 500 birrii 1,000 jaarsa jaartiin bakka kaan hin beekne nama fuudhee itti kennuu jechuudha galanni isaan badii waggaa 9 ol mana kana taa'ee guyyaa takka keessaa guyyaa tokko haqqii jara kana dabarsee hin beeku garuu oolee bulee waan sun huma naa deebi'ee jechuudha rabbiin fidee harkuma kootti diina koo gaafa gashuu ani baay'ee takka gammachuu qaba jechuun namoota baay'ee dhagahamee jira sababiin isaa osoo rabbi kana siin baafne ta'e yoo na duute jirta maali ajaan ani mataan koo yeroo mucittiin kun dura ufte qarshii kiyya ka ittiin fide sana malee wanti hin qabdu waan diddibattu tokko namittiin fiduu fi diddeenna gara
namitti maaliif hin bittuu fi nan amma bituu fi booda malee naan jette. Garuu waan godheefillee miidiyaa irratti dubbachuun barbaadu dhiifama jechuun waan ilmi namaa kun nama siniin jechuu isiniif kaase. Kan amma isheen qarshii keen fudhattu akkas hin taatu ani immoo dabale sajjisattu birrii 3,000 takka lama jedhee damoosni har'a dhufeemi har'a fakkeenyaaf guyyaan 24 biyya arabaatti guyyaa 3-4 caala namni damoos dhufee jira takka lamaan birrii 3,000 irraa fuudhee fi birrii guyyaa takka 2,500 irraa fuudhe takka lamaan sin fuulduratti fidee lakkaa'achuudha. Kana tokko lamaan irraa fuudha. Kana immoo yoo ani hin fuune intaitiin kijibduudha dhurumaaniyyuun kijibdii naan jedha. Maaliif nama akkasirratti qarshii keessatti ani gaafa dura akka isheen jijjiiramtu barbaada. Akka isheen jijjiiramte qarshii uummatanii yoo akka isheen naan deebifne ofii uuma isheen mee nama haa taatu of haa jijjiirtu mana gaarii tokko haa ijaarattu kan jedhamudha. Garuu nama si ajjeesuuf biyya birrii 30,000 kan hin taane sitti nyaatee kootti fooqitti ol baana jechuun guyyaa takka faa bayee oolee bara bayee jaartiin na waame innaa nan deebisinitti himee jira. Guyyaa 2-3 immoo albee baattee deemti. Sibaala gaafa fooqirraa gadi fidan gibbii kana keessa dabarsiteetu sibaala gatta. Guyyaa 3 immoo akkam ishee irratti arge. Gaaf tokko faa ittuma bira akkama bira darbee yoon bishaan banuu deema isheen immoo sibaala gattee ofti. Albee ka guyyaa gaafa siisan irratti arge faa biruman darbee jechuudha. Sinii galee kanaafuu warri isheef boossanillee warri maa qarshii irraa fudhatta jettanillee warri waan feetan jettanillee an karaa lubbuu ishee ammallee waa dhufeer wanta kan qabu. Borga nama viidiyoo ishee sinii guutummaa qaama ishee sinii waraaba. Sinii galee garuu karaa qarshii warri na dhuftan qarshii irraan fuudhin mucayyoon akkasii kan jettanii nama si ajjeesuu ofii keefuu qarshii kee dhiistaa fi moo inumaayyuu aartee lubbuu lama sana baafta. Inda'u maali qarshii caalaayyuu arraba irratti. Jechuun lubbuun guyyaa rabbi malee an dhugaa rabbi mana kanatti waa baay'ee na mudateera. Waan baay'ee waan seenaa isaarraa haasa'ee ilmi namaa irraa barachuu danda'u. Mana kanatti jawween natti bahee beeka yoo isiniin jedhe soba jechuu dandeessan. Nama kana damdamatee jiraachaa ture. Dhugaa rabbi isiniin jedhe. Ija kiyyaan jawwee argee itti fufee argee amma waggaa 7 waggaa 6 olii itti fufee naannoo waggaa meeqaa jiraadhe ammayyuu. Jechuun lubbuun kee gaafa rabbiin baase malee hin baatu jechuudha. Amma fakkeenyaaf lubbuun kee kabbe biyya arabaa sanatti baha baqa guyyaan kee achitti ga'e yoo jedhee asumatti. Biyya galtee biyyatti yoo jedhee biyyatti bakka guyyaan kee sii ga'e sana inaan kaaktu. Ati olis fiigi du'as baqadhu feetu Ameerikaatti gali feetu Awurooppaa biyya barbaaddetti gali. Guyyaan kee tikkeettiin kee sii cite taanaan hin dabartoti guyyaa sana. Garuu immoo tikkeettiin kee sii hin cinne taanaan balaan hamaa waan barbaade yoo si mudate irruma hafta. Hima fayita damdamatte mee namoota baay'ee dhaala makiinaan meeqa galagalee namni lubbuunsa keessaa oolu hin jiru. Namni immoo bakkuma taa'utti du'u hin jiru. Kanaafuu wanti hundi guyyaa qaba waan ta'eef an shakkii waan akkasirraa durumaanuu shakkii hin qaban. Dhugaa rabbi hin jedhu. An addunyaa kanarratti irra caala maa sodaadha beektanii? Du'a caalaa cubbuu sodaadhaan addunyaa kanarratti maal hojjechaa ture yaa rabbi gaafa du'e maaluma argaa laata akka uumanta laata azaabamoo jannata maal gala waan kana na hiphisa naan harkanii guyyaa garuu nama du'a hiphisa dhugaa rabbi siin jedha nama du'a hiphisa ani garuu abiddatti moo jannatatti moo eessatti gala kanatu na hiphisa dhugaa rabbi innaa waasniin jechuu barbaade wanti hundi guyyaa qaba guyyaa isaa malee hin deemu guyyaa isaa malee hin duutu kanaafuu qarshii isii yoo ati qarshii irraa fudhatte waasi gooti sana taate kana taate hin jedhiina. Sinii galee warri immoo anuu duraanuu beeka anuu duraanuu akkasi rabbi si baase malee kan jettanis dura maanatti ni miina. Na beektu keessuma baataniyyuu ani mucaa naannoo keeti ati intala biyya keenyaati ati intala akkasiiti ati icciitii keessi beekna maalatti ni miina ergi aloota koo icciitii koo naannoo koo beekitanii maalatti ni miina kabbee waan akkasiiti mucittee achi fidde kun waan siin taatu akkasatti ofirraa fageessi maannaan hin jedhina. Dhugaa rabbi ani koo amma namoota baay'ee ergi sagalee mucittii kanaa baasee hundaafuu mucaan salphatte itti jedhani keessaa faafanii sagalee naa qabanii adaraa keemmoo yuutuubii keessatti ol hin baasin jedhu tokko ol sin baasa. Maaliif dura maalatti ni miina namaaf akka barumsa ta'uuf tokko ol sin baasaa yoo gana sinii galee namaaf barumsa ta'a. Kanaafuu jechoon nama mucittiin kun fayyadamtu as keessa wanta ka isheen amma kabeelitti albaatitti maalitti jettu nan dhukkubsus nan ciga'us ka isheen kushinaa arabaati hojjette maal jettu kunis nan ciga'u wanta achi keessa nan ciga'u yoo jiraate kan isheen immaa ku arrabsitu bicha kan isheen immaa ku arrabsitu
yeroo baay'ee na ciga. Isin galee ani ko nama immaa koof jecha salphina hedduu baatee jiru. Dhugaa rabbi nama bakka hedduutti salphatee sababa immaa koof. Jechuun waan fedhellee yoo ta'e wanti hundi addunyaa kanarraa immaa koo naan caalu jedhee nama maqaatiillee agaarraatti nyaatamee jiru ani. Dhugaa rabbi isin jedha. Kanaafuu nama karaa haadha keessatti dhufu immoo otoo isin ta'ee qarshii sana dhiistaniifi mee isinummaan na barreessa yoo isin dhugumaan iyyuu mucitti kanaaf qarshii 3,000 sana dhiisii haa fudhattu haa nyaattu jettani nanni san dhugaa rabbi isin jedha inda'u 5,000 iyyuu itti deebisee itti kenna birri sana iyyuu. Isin dhiisiifi jennaan ani ko dhugaa rabbi yaada hordoftoota kiyyaa ilaalee deema. Maaliif yoo isaan amma dhiisi waan kun sin fayyadu siin ta'u jennaan isin dhugaa rabbi nan dhiisa jechuun garuu warri keessa seenatti barreessitanii dhiisi akkasi sana jettan hin dhaga'u isinin hin dhaga'u. Maaliif warra naannoo kiyyaati waan ta'eef warra duraanuu maaliif akka isheen dhufte warra beeku isin osoo beektanii warra na oksee jechuudha isinii hin dhaga'u. Garuu koomenti jalatti isin dhiisi birri sana hin fuudhiin naan jennan hin fuudhu. Dhugaa rabbi isin jedha hin fuudhu. Waadaa isinii galee birri 5,500 harka isheetti deebisaafi. Dhugaa rabbi maaliif baay'een namoota maa irraa fuute itti caala.